Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundumti keessan iddoo jirtanitti nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo hunda keessaniif yaa baay'atu. Akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa barumsa keenya itti fufnee jirra. Eenyummaa Kiristoos irratti kan hundaa'e walitti fufinsaan guyyaa 21f barachaa jirra. Har'ammoo guyyaa 11ffaa irra jirra. Mata dureen guyyaa har'aa barannu Amaanu'eel kan jedhudha. Marsaa isa jalqabaa keessatti eenyummaa Iyyasuus Kiristoos bal'inaan ilaalleerra. Marsaa isa lammaffaa keessatti immoo maqaalee Iyyasuus Kiristoos ilaalaa jirra. Jalqaba Iyyasuus kan jedhu ilaalleerra. Itti aansinee Kiristoos kan jedhu ilaalleerra. Akkasumas immoo sadaffaa irratti fayyisaa addunyaa kan jedhu ilaalleerra. Guyyaa har'aa immoo Amaanu'eel kan jedhu ni ilaalla. Barumsa barannu kana qalbeeffachuu akka dandeenyu, hubachuu akka dandeenyu, akkasumas immoo ittiin jiraachuu, jijjiirama fiduu, firii buusuu akka dandeenyu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Egaa eenyummaa Iyyasuus Kiristoos keessatti maqaan isaa hiikaa guddaa akka qabu, maqaan isaa eenyummaa isaa kan ibsu waan ta'eef, eenyummaan isaa immoo maqaa isaatiin kan ibsame waan ta'eef, isaan kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Jalqaba irratti Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos maqaan isaa Iyyasuus jedhamee akka moggaafame, Iyyasuus jechuun qoricha jechuu akka ta'e ilaalleerra. Lammaffaa irratti immoo Kiristoos kan jedhu kan dibame akka ta'ee fi inni kun immoo mootii lafaaf samii ta'ee saba Israa'el qofa osoo hin ta'in Masiihichi eegamaa ture kun addunyaa hunda bilisa baasuu akka danda'u ilaalleerra. Sadaffaa irratti immoo fayyisaa addunyaa akka ta'e namoota muraasaaf namoota filatamaniif osoo hin ta'in addunyaa guutuu fayyisuudhaaf Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee akka mul'ate ilaalleerra. Barumsa keenya isaa irraa keessatti immoo Kiristoos Amaanu'eel jedhameet ni waamama. Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos maaliif Amaanu'eel jedhamee waamame? Inni Amaanu'eel ta'uu isaatiin dhalli namaa maal argate kan jedhu gaaffilee sadan kana barumsa keenya keessatti ni ilaalla. Waaqayyo Gooftaan hunda keenya wajjin haa ta'u. Egaa akkuma hundi keessan beektan Amaanu'eel jechuun Waaqayyo nu wajjin jechuudha. Amaanu'eel jechuun Waaqayyo nu wajjin jecha hiikaan isaa isa kanadha. Waa'ee Amaanu'eel yeroo ilaallu Waaqayyoon nama wajjin ta'e, Waaqayyoon nu wajjin ta'eera, Waaqayyoon nu wajjin jira kan jedhu hiikaa isaa yeroo ilaallu Waaqayyoon kakuu moofaa keessatti abbootii keenya wajjiniin tureera. Kakuu haaraa keessatti immoo amma nu wajjin jira. Garuu jiraachuun Waaqayyoo, argamni Waaqayyoo inni kakuu haaraa keessatti abbootii keenya wajjiniin turee fi kakuu haaraa keessatti Waaqayyo nu wajjin jira Amaanu'eel jennee yeroo dubbannu garaagarummaa guddaa qaba. Kakuu moofaa keessatti abbootii keenya wajjiniin kan ture eebbaan akka ta'e, abbootii keenya eeguudhaan, abbootii keenya tiksuudhaan, akkasumas immoo abbootii keenya eebbisuudhaan Waaqayyo Gooftaan isaan wajjiniin akka ture kitaabni kakuu moofaa bal'inaan ni dubbata. Kanaaf kakuu moofaa keessatti Waaqayyo nu wajjin jira jedhanii abbootiin keenya yeroo dubbatan Waaqayyoon eebbaan nu wajjin jira, eegumsaan nu wajjin jira, akkasumas immoo tulluu irratti sagalee isaa nu dhageessisuudhaan nu wajjin jira jedhanii tulluu irratti aarsaa erga dhiyeessanii booda sagalee isaa dhaga'uudhaan isa wajjiniin haasa'uudhaan Waaqayyoof qulqulleettii qulqulleettotaa keessa seenanii aarsaa dhiyeessuudhaan karaa adda addaatiin Waaqayyoon nu wajjin jira jedhanii akkaataa kanaan abbootiin keenya kakuu moofaa keessatti waa'ee Amaanu'eel dubbataniiru. Kanaaf barri kakuu moofaa sun darbeet kakuu haaraa keessatti immoo Waaqayyoon nu wajjin jira jennee nuti amma waa'ee Waaqayyoo yeroo dubbannu akka kakuu moofaa sana eebbaan nu wajjin jira, eegumsaan nu wajjin jira qofa miti kan dubbannu nuti. Yeroo ammaa kana Waaqayyo nu wajjin jira yeroo jennu nuti Waaqayyo Gooftaan keenya foon keenyarraa foon fudhateet, dhiiga keenyarraa dhiiga hirmaateet, Waaqayyoon nama ta'ee mul'atee fira keenya ta'eera jechuudha. Kakuu haaraa keessatti Waaqayyoon wajjin jira yeroo jennu Waaqayyoon fira keenya ta'eera. Isa wajjiniin akka jiraannu maatii isaa taaneerra, saba isaa taaneerra, ijoollee isaa taaneerra isa jedhu kana ibsuudhaaf. Kana hubachuudhaaf jechi kun Amaanu'eel kan jedhu kun iddoo kamitti barreeffamee ture
iddoo kamitti immoo xumura argateera kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Jalqaba Isaayyaas raajicha isaa raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti raajichi Isaayyaas akkas jechuun dubbateera. Gooftaan mataan isaa mallattoo isiniif ni kenna. Kunoo dubri ni ulfoofti, ilmas ni deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee ni waamti jedha. Gooftaan mataan isaa jedhe mallattoo isiniif kenna. Mallattoon Waaqayyo irraa argannu kun maalidha? Mallattoon Waaqayyo irraa nuuf kenname kun maalidha jedhanii yeroo gaafatan immoo durbeen ni ulfoofti jedhe. Durbeen ulfooftu kun immoo ilma ni deessi. Ilmi ishee Amaanu'eel jedhameet ni moggaafama jedhee Isaayyaas dhalachuu Kiristoosiin dura waggaa 700 durseet raajii kana dubbateera. Raajiin kunis immoo waggaa 700 booda raawwatameera. Iddoo kamitti raawwatame? Wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 20 irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos erga dhalatee booda raajicha Isaayyaas irratti akkana jedhamee barreeffameera. Maal jedhamee barreeffame? Gooftaan mataan isaa mallattoo isiniif kenna. Durbeen ni ulfoofti, ilma dhiiraas ni deessi. Maqaan isaas Amaanu'eel jedhama jedhameet raajicha Isaayyaas irratti waggaa 700 dura barreeffamee ture. Amma kunoo durbeen qulqulleettii maaramiin durbummaadhaan ulfooftee durbummaadhaan deesseetti. Ilmi ishee Iyesuus kun Amaanu'eel jedhameet ni waamama jedhanii wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 20 irratti maqaan kun moggaafamee waamamuu jalqabameera jechuudha. Kanaaf kakuu haaraa keessatti nuti Waaqayyoodhaan Amaanu'eel jennee yeroo waamnu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos maqaan isaa Amaanu'eel jedhameetu waamama jennee yeroo dubbannu gooftaan nu wajjin ta'eera. Fira keenya ta'eera. Haadha hunda keenyaa kan taate durbee qulqulleettii maaramii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu, dhiiga ishee irraa dhiiga hirmaateet gooftaan nama ta'ee mul'ateera. Nama ta'ee waan mul'ateef nuti maatii isaa taaneerra. Nama ta'ee waan mul'ateef nuti ijoollee isaa taaneerra. Nama ta'ee waan mul'ateef nuti nama taaneerra. Aangoo namummaa, aangoo mucummaa argannee fira Waaqayyoo taaneerra. Kanarraa kan ka'e Waaqayyoon nu wajjin jira jennee yeroo dubbannu akka kakuu moofaa sana eebbaan qofa nu wajjin jira. Sagalee isaa dhaga'uudhaan qofa nu wajjin jira jechaa miti kan jirru nuti. Waaqayyoon wajjin jira yeroo jennu fira keenya ta'eera. Laphee keenya keessa jira. Nuti bultoo Waaqayyoo, bultoo hafuura qulqulluu taaneerra jenneet amantiidhaan ni dubbanna jechuudha. Kanammoo kan arganne Amaanu'eel nama ta'ee waan mul'ateef. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Amaanu'eel jedhameet ni waamama jechuudha. Amaanu'eel jedhameet ni waamama. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti jechi foon ta'ee innis immoo nu keessa buleera. Eebba isaa, eenyummaa isaa, kabaja isaa, ulfina isaa ija keenyaan argineerra jedhee qulqulluun Yohaannis akkuma dubbate jecha kan jedhame addunyaa ija keenyaan arginu kana isa mul'atus isa hin mul'anne hunda isaa kan uume gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama ta'ee erga mul'atee booda nu keessa buleera. Bultoo isaa taaneerra, mana isaa taaneerra, mana qulqullummaa isaa nu taasiseera. Kanaaf nu keessa jira inni jenneet ni amannaa jechuudha. Isa wajjiniin akka jiraannu Amaanu'eel jennee yeroo dubbannu nuti isa keessa jirra, inni immoo nu keessa jira. Kanaaf fira taaneerra, maatii taaneerra, tokko taaneerra. Kanarraa kan ka'e isaan Amaanu'eel jenneet ni waamna jechuudha. Amaanu'eel jenneet ni waamna. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhee dubbateera. Foon koo kan nyaate dhiiga koos kan dhuge jireenya bara baraa ni argata. Foon koo foon dhugaadha, dhiigni koos dhiiga dhugaadha. Foon koo kan nyaate dhiiga koos kan dhuge ani isa keessan jiraadha, inni immoo ana keessa jiraata jedhee Kiristoos dubbateera. Kanaaf foon isaa nyaanneerra, dhiiga isaa dhugneerra, inni nu keessa jira, nuti immoo isa keessa jirra jechuudha. Kanarraa kan ka'e Amaanu'eel jennee yeroo dubbannuti Waaqayyoon fira keenya ta'eera jennee dubbachaa jirra jechuudha. Nu wajjiniin jiraata,
nutis immoo isa wajjin jiraanna. Erga duunee boodallee isa wajjiniin akka jiraannu akkas jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 3 irratti. Sagalee guddaa akkas jedhu samii irraa nan dhaga'e. Kunoo dunkaanni Waaqayyoo namoota jidduudha. Isaan waliinis ni bula. Isaanis uummata isaa ni ta'u. Waaqayyo inni ofii isaa isaan waliin ta'e. Waaqa isaanii ni ta'a jedha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lammaffaa deebi'ee nu fudhachuudhaaf akka dhufu abdiidhaan ni eegganna. Inni abbaa murtii akka ta'e, inni alfaa fi oomeegaa akka ta'e kutaa isa duraarratti baranneerra. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lammaffaa deebi'ee nu fudhachuudhaaf erga dhufee booda nutis immoo gara mootummaa isaa erga seennee, mootummaa isaa erga dhaallee, erga argannee booda inni akka nu wajjin jiraatu. Dunkaanni Waaqayyoo kan jedhamte mana kiristaanaa keessa yeroo jiraannu, sana boodas immoo mootummaa Waaqayyoo keessa yeroo jiraannu inni nu wajjin akka jiraatu. Nuti immoo isa wajjiniin akka jiraannu mul'ata Yohaannis irratti barreeffameera jechuudha. Mul'ata Yohaannis irratti barreeffameera. Akkasumas immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 irrattis kunoo balbala nan rukutaa. Namni balbala naaf bane gara mana isaa nan seenaa. Isa wajjiniin irbaata ni nyaannaa jedhee Kiristoos dubbateera. Balbala kan jedhame laphee keenya. Kan rukutu immoo jecha Waaqayyooti. Kanaaf Waaqayyoon har'as jecha isaatiin balbala laphee keenyaa rukutaa jira. Namni laphee isaa isaaf saaqe Kiristoos isa keessa ni jiraata jechuudha. Kanarraa kan ka'e Amaanu'eel yeroo jennu Waaqayyoon nu wajjin jira. Waaqayyoon nu keessa jira. Dhiiga isaatiin bitamnee maatii isaa taaneerra. Kanarraa kan ka'e bultoo hafuura qulqulluu taaneerra. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa saba Qorontosiif kan barreesse Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 19 hanga 20 tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 19 fi 20 yeroo dubbisnu dhiigaan bitamnee maatii isaa erga taanee booda hundumti keenya bultoo hafuura qulqulluu taaneerra jechuudha. Kanarraa kan ka'e Amaanu'eel jechuudhaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ni waamna. Amaanu'eel hunda keenya nu eebbisee, hunda keenya nageenyaa fi jaalalaan nu jiraachisee mootummaa isaa isa nuuf qopheesse sana akka nu dhaalchisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Nagaadhaan jiraadha.